Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Zakaa fixrii amma baasan saa'ii Nabiyyii Sallallaahu Aleeyhi Wasallam isa Madiinaan jirutti mazzannee isin agarsiisuuf deemna. Saa'ii Nabiyyii kan Madiinaan jiru kiilootti hammam baasa, giraama meeqaa waliin akka inni kaasu isin agarsiisna. Irra keenye giraama hammana qodaadhuma isaa duwwaa kaasee sana booda irraa balleessinee zeerootti galchina. Minaan qofa ruuza qofa akka mazzannuuf ruuza isin agarsiisuuf deemna. Hamma ruuza itti naqna. Ayyeen akkasitti ruuza itti naqneeti kan jirru. Waraqaa sana immoo feestaalii sana kan jala keessni keenyee fi akka inni hin harcaaneedhaaf feestaalii kana jala keenya wagga kiilootti ilaallu kiiloo 2 fi giraama 675 kan baase jechuudha. Giraama 675 waliin kan baase kiiloo 2f giraama 675 kan baase jechuudha. Saa'iin nabiyyiidhaa gaafa kiilootti deebi'u kan madiinaan jiru jechuudha. Ruuzni isin argaa jirtan kun immoo ruuzichi kun ruuza taayigar jedhama. Ruuza Ruuza taayigar jedhama. Isa jechuudha. Akkasitti mazzanneetti kan isin agarsiisaa jirru. Zakaa fixrii akkasitti kiiloo hammana baasuu dandeenya. Kiilootti yoo deebisne hammanaan wazniidhaan ilaaluu dandeenya. Zakaan fixrii egaa ilma namaa hunda irratti waajiba dirqama baasuudha qaba. Ilmi namaa kun baasuu qaba. Maaliif hikmaan isaas dubbatameeti kan jiru waajiba. Hikmaan isaa immoo nama soome sana badiirraa akka isa qulqulleessuuf, miskiinallee akka ganiyyoomsuuf, kadhaarraa akka jara qabuuf waajibummaan isaa bara lamaffaati hijiraarra. Akkuma kanas wanni inni abbaa inni kennamuuf warra saddeettan dubbataman.